Hedduun keessan salphaadha wanti nuti hojjechuu hin dandeenyeef tokkoyyuu hin jiru. Akkamitti banannaa, akkamitti maallaqa irraa argannaa, YouTube fi TikTok irraa maal barbaachisaa waan hunda arra isiniif hima wallahi waan dhugaa takka. Isin viidiyoo kana share copy link gochuutiin caqasaa isiniin jechuu barbaada. Viidiyoo baay'ee isin fayyadudha jechuudha. Wanti nuti hojjechuu hin dandeenyeef tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Namni hedduu wanti miidiyaa kana irra taa'uu fi fayyadamaa ta'uuf malee zim jedhee yeroo isaa gubuu fi daataa isaatiin taphachuu miti jechuudha. Fakkeenyaaf karaa YouTube fi karaa TikTok akkamitti maallaqa argachuu dandeenya isinitti hin dheeressu. TikTok irraa karaa lama argachuu dandeenya jechuudha. YouTube irraa immoo karaa tokko jechuudha. Kamtu caalaa kamtu irra mirtiidha kan jedhuu fi YouTubein baay'ee filatamaadha. TikTokinis namoota itti fayyadamaniif gaariidha. Karaalee ittiin TikTok irraa viidiyoo maallaqa argachuu dandeenyu duraan viidiyoo irratti maallaqni ni lakkaa'achaa turani akkuma TikTok inni cufama jechaa turan sana maallaqni irratti gadhiifama jechaa turani garuu gadhiisuu hin dandeenye inaafee jechuudha. Karaan lama ittiin argachuu dandeenyu amma salphaa jira. Tokko geema taphattee giiftiin si kennamudha jechuudha. Inni lammaffaa immoo followers guddaa yoo qabaatte biyya jirtutti hidhattee namoota waa nagadan yookiin immoo meeshaa namaa beeksisuutiin bakka tokko namootaaf beeksisuuf abbaa qabeenyaaf wantoota isaan qabeenya sana beeksisuu barbaadan beeksiftee fi yeroo namoonni hedduu waan sanarraa fayyadame isaan immoo maallaqa siif kaffaluu jechuudha. Karaan lama kana kan TikTok kanuma jechuudha. Inni kan YouTube immoo karaa salphaadha. Hedduun keessan koomentii naa barreessitanii jirtan, keessoon naa barreessitanii jirtan jechuudha. Misoo akkamitti YouTube banannaa, akkamitti YouTube banannaa waan natti baay'ateef isinii deebisuu dirqame jechuudha. Fakkeenyaaf obboleeyyan tiyya yaada qabdan karaa koomentii naa barreessaa irra caalii karaa koomentiin ilaala malee keessootiin yaada baay'ee natti barreessitu hunda ilaalee isinii deebisuu dhiisuu hin danda'a waan ta'eef. Okay, xumurarra ga'een jira. TikTokiin kiyya ammaanii follow 126 qaba. YouTubein kiyyallee kunoo kana jechuudha. YouTube kiyyatu irra na fayyade jechuudha. TikTokiin followers qaba malee guyyaa takka saantima takka irraa argadheen beekanii liivii leenseen waan ta'eef garuu YouTubein TikTokii kiyyaa walitti baay'ee bu'aa qaba jechuudha. Okay, birri kudhan namni tola isinii kennu hin jiru waan ta'eef nan hojjedha nan danda'a jettaniin baay'ee takka salphaadha. Amma jara warra soddaa yoo ilaaltan biyya keessa ta'anii guruppiitiin hojjetu. Viidiyoo isaanii nama 200-300 daawwatama. Maallaqa sanaa sheerii godhatu jechuudha. Waliigalee nuti illee akkasitti guddachuu hojjechuu qabna jedhee waan murteesseef yaada kana isinii qooduu isin kakaasuu yoo fedha qabaattan namoota na gaafataniifis deebii akka ta'uuf isinii dhufe mana kana follow gochuun dagatina. Sorry yoo isinitti baay'ise amma waa'ee YouTube xumurarra ga'eetiin jira. Fakkeenyaaf namni kun YouTubein isaa Abdul Aappii jedha. Abdul Aappiin barsiisaa baay'ee jabaa fi dandeettii ajaa'iba qabudha. Ilma Oromooti. Yeroo jalqaba YouTube kiyya banadhu jechuudha. Barnoota isaa tokko lamaan caqasuutiin YouTubein kiyya maal barbaada yoo maal godheeti sadarkaa doolaara argachuu bira ga'a kan jedhu tokko lamaan kun asirratti akkuma argitan Abdul Aappii jechuun sarchi gochuun akkamitti akka YouTube banatan maal godhanii seera YouTube guutanii maallaqa argatan tokko lamaan barnoota isaa waa'ee YouTube fi TikTokiiti. Salphaatti YouTube Abdul Aappii jala deemuutiin caqastanii YouTube maal sin barbaachisa akkamitti maallaqa irraa argattu deebii gahaa isinii deebisee jira jechuudha. Namoonni hedduun keessan keessoo lakkoofsanatti ergitanii naa misoo naa dubbisii maarreedha hedduun keessan na barbaadu jechuudha. Wallaahi barreeffama keessan dubbisee fixuu hin danda'u jechuudha. Hundi keessan na dubbisi lakkoofsa ergitu. Irra hedduu yaada namootaa maalidha akkamitti YouTube banannaa ani karaa YouTube kiyyaallee YouTube banadhaa birri kudhan namni tola isinii kennu hin jiru isin fayyada waanan jedhee dubbadhuuf jecha miira keessa galtanii natti barreessitu isiniin jechuu barbaada. Deebiin kiyya kanuma isinii bilbilee akkasitti banadhu akkanatti banadhu jechuu hin danda'u maaliif waan tokko lama miti adeemsa qaba kanaaf barnootatu isin barbaachisa. Kanuma isinii jechuu barbaada. Habibocha yaada qabdan ammas wanti isiniin galee jiraate ifaa bilisatti naa barreessa. Ammas waan danda'u tokkoon viidiyoo jechuutiin isiniin gargaara isiniin jechuu barbaada. Karaa YouTube irraa ittiin maallaqa argannu xiqqoo jalqabaa adeemsa qabaatu dhumarratti baay'ee takka bareedaadha. Namoota hedduutu irraa gammadee jira. المال والبنون YouTube fi TikTok irraa maallaqa hojjechuu barbaannaa jedhaa jirtu hedduun keessan salphaadha. Isiniin jechuu barbaada. Kana booddee yeroo seera isaa guutanii monetize gootanii sanaan maallaqa isinii herregu jalqaba jechuudha. Wanti amma madaxanii YouTube magari buustanii viidiyoo tokko irra keessanii doolaara irraa eeggattan hin jiru. Hojii qaba, tartiiba qaba, viidiyoo daawwatu isin barbaachisa.
nutis akkasitti as geenye warroonni immoo kana hunda hin dandeenye immoo yuutuuba bitachuu dandeessu. Yuutuuba namni sabiskiraayibii guutee sa'aatii guutee jiru kan monetaayiz ta'e seera guuttate viidiyoo irratti gadhiistanii maallaqa irraa argattan bitachuu ni dandeessu jechuudha. Namni yuutuuba bitachuu barbaadanis yaada keessan na dubbisuu dandeessu. Namoota gurguran isiniif hin barbaada. Kana isinii jechuu barbaada habiiboochee yaadiyaan qabu kanuma yaada nama hedduu waan ta'eef isinii deebisuu barbaade. Video kana share godhaa isin jechuu barbaada. Ani istiin qabu wallahi laazim istiin qabu waan hojjedhee irra saantiba 5 illee taatu argadhu takka namni kamuu hojjetu qaba in fayyadamuu qaba jedheeti yaada. Amma namoonni hedduun hin dubbatani jechuudha. Irraa argatu itti fayyadamuutu namni misa YouTube keerraa meeqa argatta yoo jedhan nama itti siqu taanaan screenshot godheen ergaa. Wallahi istiin qabu ani maaltu naan ga'e. Kana isin jechuu barbaada. An guddachuu namaan jibbu walaa guddisnu walaa jajjabeessinu. YouTube keessan yoo kan yeroo jalqabaa jechuudha. Yeroo jalqabaa YouTube akkamittiin subscribe naa dhufuu danda'a? Akkamittiin YouTube koo namni arguu danda'a? Kan jettan yoo ta'e gruppii godhachuus ni dandeessu jechuudha. Nuti jalqaba gruppiin hojjechaa turre ijoollee YouTube banatan reefuu babbanatanii jin walitti dabalamne nama 40 nama 30 ta'uuni. Email jijjiiree subscribe walii gochuun sana booddee YouTubein guddataa deema subscribein san fooyya'aa deema jechuudha. Sanarra garuu maaltu barbaachisa? Tokko YouTube bitachuu. Yoo YouTube bitachuu dhiistan immoo waan irratti hojjechuu barbaadan tokko irratti gadhiisuutiin namoota YouTube isaanii xiqqoo guddaa ta'etti himachuutiin share isinii gochuu danda'u. Namni share isinii godhe subscribein sana keessa dhufti. Sana keessa YouTubein keessan beekamaa deema. Viidiyoo isin hojjettanis viidiyoo namatti tolu namni daawwatu barbaadu taana sanumaan seera YouTube guuttanii doolaara irraa lakkaa'u eegaltu isiniin jechuu barbaada. YouTube irraa maallaqa arganna yeroo isiniin jedhani inammaarraa osoo hin taane birriin 5 tuffatamu. Sababiin isaa amma gaafa biyya Arabaa dhufnu kana warri biyya keessaa akka waan birrii ammaaraa oolutti nu ilaalu, akka waan guyyaarraa argannu, akka waan miliyooneera taanee takkatti nu ilaalu. Itoophiyaatiyyuu jechuudha. Piroosesii meeqa keessa darbineetu ayyarii korree dhufneetu kushina namaa keessayyuu teenyee hojjetaa jira jechuudha. Maaliif namni takka hanga fayyaa qabutti hojjetee argachuu fi bu'aa bahii hedduu darbuu qaba. Bu'aa bahii hedduu keessallee seenuu qaba jechuudha. So kanaafi wanti argatamu yookiin wanti hojjetamu hojiin hin tuffatamu isiniin jechuu barbaada. Isinitti dheeresse. Sorry. Bye. YouTube fi TikTok irraa maallaqa hojjechuu barbaannaa jedha.